obboleessa keenya Bahar ilillii deetis oka kaadhu bakkuma jirtutti. Fatiyaanis kabajaa ilmaan isiitti wajjin haa teessu. Fatiyaa jechuun nama agartee kabajaa ilma namaatiif qabu si qofaa miti. Oromoo hundaaf nama kabajaa qabu. Fatiyaa irra fuudhu dogongora goote. Fatiyaa jechuun namarra fuudhanii miti. Fatiyaa tukiin. Taa'ii jedhiin fatiyaa irra. Taa'ii fayidaayaa. Shakka martuun yuubee yuubarraan mammarii mootiin ni nuudabraa. Shakka martuun yuubee yuubarraan dhangalaasii taphadduu narraa. Daawwattoota keenya akshamaa harka fuunee wanti keessanuu bakka jirtanitti jaalalaa fi kabajaan kiyya bakka isin jirtanitti lagaa fi gara qaxxaamuree isin bira haa ga'u. Alaa gulloom salaam. Assalamualaikum. Salaamu alaikum. Wakabaatu. Wabarakaatu. Hayyeegaa daawwattoota keenya dhufnee jirra deebineetiin dhufnee jirra. Isinirraa baduu kiyyaaf dhiifama guddaa isin jecha har'a homaa qabattee nu dhufte jechuun keessa hin oolamu. Har'a wanni qabadhee isin dhufe obboleessi keenya Bahar Toob isarraa hin xiqqoodha kan dubbachuu isin dhufe obboleettii teenya Fatiyaa Toob jechuudha jaartii Bahar. Sanii sababa sanii gaartee dhiyoo tanarratti fuudhuun isaati ni yaadatama. Isaan waan ta'eef mee takkaa lamarraa dubbanna jenneeti. Waan akkaan na aarsee jira, waan akkaan agartee hedduu garaa na nyaata wayii jira. Obboleessa keenya Bahar fuutee jedhan fuudhuun kee dhugaadha? Fuutee jedhanii fuudhuun kee dhugaadha? Maaltu sitti badeetiin Fatiyaa irratti fuute? Fatiyaan nama irratti fuudhanii? Fatiyaan nama waan akkanaa irratti dalaganii? Fatiyaa jechuun buraaq beektaa? Fatiyaa jechuun wanni gartee gama dhalaarraa wanni irraa hir'ate tokko hin jiru. Akkan achi ilaalee argutti illee jechuudha. Fatiyaa jechuun nama nuurrii kabajaa namaatii fi nuurrii haala xabiyaa ishiirraa kan ka'e. Fatiyaa jechuun nama nuurrii irraa ifu. Nuurrii isiirraa ifuu siga. Nama Fatiyaa si caalu argattee Bahar. Nama Fatiyaa si caalu argattee tuma fuute. Moo dhiiroo amala sitte. Fatiyaa jechuun buraaqi. Nama irratti fuudhullee ta'uu miti. Nama irratti fuudhullee hin qabdu Fatiyaa irratti. Fatiyaa jechuun haadha ilmaan keetii. Haadha manaa kan keeti duraa. Buraaqi Fatiyaan. Fatiyaan buraaqi nama irratti fuudhuu hin qabdu silaa. Kanuma na gubeen kanuma si dubbachuu dhufe. Ilillii maqaadha ililliidha malee ilillii Fatiyaa geessi boo. Ilillii Fatiyaa geessi dhidhiqaa Fatiyaatu hin geessu. Dhidhiqaa Fatiyaatu hin geessu. Mush Fatiyaa ga'uu dhiisi. Dhidhiqaa Fatiyaatu hin geessu ililliin. Bahar Fatiyaan nama irratti fuudhanii miti. Fatiyaa jechuun agartee bakka shaganamaati. Urjii jechuudha. Fatiyaa jechuun nuura ilaali ifaa kan agartee ifaa mana keessatti ibsan kana. Fatiyaa jechuun nama akkanatti si ifeetiin agartee kabajaallee si qabu nama agartee ilmaan keetti silaa irratti fuudhuu hin qabdu. Maaliin ililliin Fatiyaa si caalte? Moo waa si godhanii jira? Maalumaan agartee ati Fatiyaa irratti fuudhuu yaalte? Maali? Kana osoo nama hin taanellee taate. Fatiyaa jechuun bara boo nama agartee ilmaan Oromoo kana aguma yuutuuba irratti gabbaate kana Fatiyaa jechuun nama kabajaa qabu bara. Nama kabajaa qabu. Anarrallee warra isin itti dhiyaatutu biyya kasii. Fatiyaa jechuun nama agartee akkasii turte. Sanuu immoo fuute eega fuute haa ta'u fuute mana sanii gashuu qabdaa? Mana sanitti maaliif gashita? Maaliif nin gashe jettee dubbatta? Mana sanii maaliif nin gashe jettee dubbatta? Kalaas fuutee bakkuma ishiillee fagoma sanitti achumatti danda'e. Tanallee bakkuma jirtutti danda'e. Ilillii deetis oka kaadhu bakkuma jirtutti. Fatiyaanis kabajaa ilmaan isiitti wajjin haa teessu. Baagasi fakkeesse silaa Fatiyaan nama irratti fuudhan turre. Fatiyaan nama waan akkanaa irratti dalaganillee hin turre. Baagasitti fakkeesse kalaas bakkuma jirtutti haa jiraattu.
Fatiyyaa jechuun buraaqii nama irratti fuudhullee maluumi. Fatiyyaa jechuun nama agartee kabajaa ilma namaatiif qabu si qofaa miti. Oromoo hundaaf nama kabajaa qabu. Hawaasa Oromoo hundaaf nama kabajaa qabu. Xiqqaa fi guddaa, dheeraa fi gabaabaa, gurraachaa fi diimaa hundaaf nama kabajaa qabu Fatiyyaa jechuun. Nama agartee nurri kabajaatii fi nurri jaalalaatii fi nurri agartee hayaadhaa isirraa ifu. Duraanuu nama kabajaa qabu feetan. Nama isin kabaju si feetan. Nama isin kabaju feetan. Sanumaatu akkana si dhuqaan dhuqeetiin agartee ilillii maqaadha ililliidha malee ilillii Fatiyyaa hin geessu. Fatiyyaa kooppii Fatiyyaa sun geessu. Fatiyyaa jechuun aslii namaati. Tana agartee forjiitii ilillii jettaniitiin jala fiigdan. Fatiyyaa geessi boo ililliin baatan tun Fatiyyaa geessi. Maaliif Fatiyyaa geessi? Obboleessa kiyya Bahar yoo fuutee jiraate silaa fuutee ta'an hiikisiin hin jedhu siiksisuus hin danda'u. Ammoo dogongora goote. Fatiyyaa irra fuudhu dogongora goote. Fatiyyaa jechuun namarra fuudhanii miti. Eega fuutee jiraattee bakkuma jirtutti haa teessu. Bakkuma jirtutti si haa jiraattu. Tanas hin deeqini bakkuma jirtutti dandeenya. Akkasi. Eega fuutee jiraatte. Yoo fuudhin immoo irra dhaabbadhu. Yoo hin fuudhin haga ammaa nikaan godhatin irra dhaabbadhu. Dubbiin kun dhugaa taanaan silaa tahee jira. Wanni ta'e tokko waan godhamu tokko hin qabu. Yoo immoo hin tahin waan kanarra hafi. Ergaan sii qabu wanta nuyi. Fatiyyaa jechuun namarra fuudhanii miti. Nama irratti illee waan akkasii yaadanis miti. Fatiyyaa jechuun osoo gartee karaa jaallatee kabajaan dhuftee illee si fuusistu. Maaliif nama kabajaa namaa qabu jechuudha. Nama hayaa namaa qabu. Nama kabajaa namaa qabu. Dubartii badduu osoo taate qaata silaa agartee zayitii sirra naqan. Ammoo Fatiyyaan nama kabajaa namaa qabu si dhiisii hawaasa Oromoo maraafuu nama kabajaa qabu jechuudha. Jaarsa ishii dhiisii. Saniifuu eega si fuustee isiillee hin deeqin bakkuma jirtu haa jiraattu ilmaan isiitti wajjin. Atillee bakkuma jirtutti jiraadhu. Yedduu isaaniitti jiraadhu. Ilillii teetis bakkuma jirtutti siif haa teessu. Achumatti si wajjin haa jiraattu. Akkasi. Hadaraa ani wanni si dhaabu Fatiyyaa hin deeqin Fatiyyaa haadha ilmaaniidha. Kabajaan haa teessu ilmaan isiitti wajjin bakka jirtutti haa teessu nagahan irraa qusadhu. Akka obbolummaa tokkotti si dhaaman. Haadha ilmaan keetiitti nama kabajaa si qabu nama kabajaa Oromoo maraafuu qabu jechuudha. Namni kabajaa namaa qabu kun nurra haa jiraatu. Nuuf haa jiraatu hin tuqinaa. Nurraa hin tuqinaa. Nama kabajaa namaa qabu dhiira ta'e dhalaa ta'e nama agartee hayaa namaa qabu nama agartee imaana qabu nama agartee kabajaa namaa qabu kana hin deeqinaa obboleeyyan. Inni obboleessa keessa san taates inni jaartii keessan taates waan fedhe yoo ta'e nama kabajaa namaa qabu kana hin tuttuqina. Giddumaa saree ta'e nama hin jedhina amala qabu nama agartee kabajaa qabu nama xabiyaa qabu hin tuttuqina. Hadaraa. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya dhaamsa obboleessa kiyya Bahariif dabarsuu barbaade akkuma agartee obboleettii teenya tana kan kabajaa namaa qabdu kan jaalala namaa qabdu ta'a agartee nurri kabajaa jaalalaa irraa mul'atu sana deequu isaatu garaan nyaatee dhufee dubbadde haganumaan dubbachuu barbaade. Kanaafuu na uffishaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Assalamualaikum Warahmatullaahi wabarakatuh. akkami nagaa Akkamiin nagaa fayyaa jirtaa? fayyaa jirta? Nagaa alhamdulillah. Alhamdulillah. Baga jiraattani. Bahar Bahar Fatiyyaa dhiisi. Fatiyyaa dhiisi. Bahar Fatiyyaa dhiisi. Fatiyyaa dhiisi. Fatiyyaan tuqin. Fatiyyaa tuqin. Taa'i jedhiin Fatiyyaarra. Taa'ii fayyadayaa. Daawwattoota kiyya nagaa naa turaa. Daawwattoota Kiyya kiyya nagahaan naa turaa. natura. Like, subscribe Like, subscribe, godhaa. kuda. Bye.